Sole, 666 maali? Humna hamminaan furguggifame kan dhaloota boochisu. Garuu maaliif beektonni waan tokko hin goone ree? Sabeektotaatti bitaa galee waan gochaa wallaalchisu. Kaminni? Bineensicha bifa jijjiirratee addunyaa kana qaaqsu. Abiddicha ardiirraa dhaamuu dide eenyudha ree kan dhaamsu? Ibidda sardiirraa dhaamuu didee Rabbi qofa kan dhaamsu. Dhuguma jettaa Solomoon? Dhuguman jedha, Yesuus qofaatu nagaa diigamee hundeessa. Addunyattiin kun dur maal turte? Addunyattiin kun duruu galaana. Akkamittiin lafa taate ree? Tola isaatiin lafa taate. Biyyi lafaa garaa nuuf laaftee? Biyyi lafaa garaa nuuf hin laafne. Akkamittiin jiraanne ree? Yesuus tarkatti nu baate. Galaanni rakkinaa dambali'ee si nyaachuu danda'a? Galaanni rakkinaa dambalaa'ee faabadan na nyaatu. Shakkiin qabdu? Shakkii tokko hin qabu. Maaliif? Harka Yesuus markabni na baatu. Murtuxxeen jal'inaa darbatamee jireenya kee hin jeeqa? Murtuutiin jal'inaa darbatamee jireenya koon diigu. Maaf akkas jechuu dandeessa? Abbaa tokkoon qabanii yeroo hundaa kanan itti fiigu. Maaliif garuu ati yeroo hundumaa olii gadi kanatti fiiddee tajaajiltu gadi hin teessu? Kannan teessisuu danda'an dhaloota. Maaliif? Yesuustu dhibee.